Kalafe Zumare, Ayagele, Tinkepa, Anate, Taishane, Nadwana to be, what I want to Malif jettati dagata dasichi yadatamu maliti bekta guyati katun kerawatamu bishakana kesa alatani jaba unergama chabden badu galmen ke fondorati ramama oma kasarga kana hijirata humanta tusichi yadaini abdi abda wa eked gababsi tayadini ni ademta tilarati nafsuni karita tole jenanis abarsa mitati ebanata ya wasinda dace kanarati albuda gari tokkotu argama gafas beki inaf godda ke tubar badama amen dace kanarati albuda gari tokkotu argama gafas beki inaf godda ke tubar badama amen koy gafi sigaba argu yameka jameka barameka ela kasinjire wagor ke kasi barikuni darbe baraitanuti wa agata tuchegnan barakata fe bagarinyata baradarbe tiyo obsala mufka kunke tutule amma sifni dufa ujunke da chada chawal gure Ufrepesi arrangunda barrani nergamu ya tera gujati daga tamamamu Ufrepesi naki arrangunda barrani nergamu ya tera ifa wanje tokkone sintajajira malin jede ifa jedame ifni mal jecha kana kan dubbatu gofta Jesus yomu bartota isa kana fuudhee adeemaa jiru ergaa tokkotti ergichi maal jedha iseen ifa biyya lafaati jedhu ifa biyya isa ifa biyya lafaati maaliif ifa biyya waaqaan jenne biyya waaqaa dukkanni jiru ifti kan maqaadhaan bakka dukkanni jiru achi
achuma waan sinu battanii darbitan ifni meeshaa dukkana ari'atu maal kan ari'atu dukkana kan ari'atu gooftaan Yesuus jalqaba jara kana utuun jijjiirin akkanumaan deemee dhufe harka isaanii qabee ati ifa biyya lafaa jetteen hin jenne waan isaan ibsan tokko keessa kaa'eera kotto fi sodaatiniiti na keessa waa jiraa jedhame ani nama duwwaa miti jedhe akkanumaan deemee dhufe utuma isaan karaa deemaa jiraniiti wayii tokko qabee dhumatu isin ifa biyya lafaa ittiin jedhe miti wajjin ture wajjin adeemaa turan waa keessa kaa'eera waa keessa guutamee jira wanti ifu tokko keessa jira innis maal ofuma isaatii keessa jira beekee mirgarraa fadhu sodaatiniiti Yesuus na keessa jira kutaa biraa keessatti immoo yoo ilaaltan Yesuus humti kun ofii isaatii maal jedhe ani maal biyya lafaati jedhe ani ifa biyya lafaati jedhe bareechina dhaggeeffa ifa biyya lafaati jedhe ampulii kana gaafa ilaaltan kan ifaa jiru keessaaf alaan nutti ifaa jira malee kan ifu keessa isaatii sana jira garuu bakkira dabarsee immoo nutti ifaa jira jara kana keessa ofii jira ofii keessa waan jiruuf ofii keessa akka jiru waan mirkaneeffateef isin ifa biyya lafaati ifni isa jalqabaaf isa tokkoffaa ifni humna dukkana ari'atuudha humna rooduu daggasitta isin qottaa sin gara kana qotta warri bishaan isin qammastun ilaaltan kun isinitti hadhaa'e kan isinitti amaare homaatun jedhu isinitti kan hadhaa'e qotta jireenyi hadhaa'ummaa har'a jalqabee isinirraa dhangala'uudhaaf kun mallattoo isaati yookiin karaa abbaa yookiin karaa haadhaa yookiin karaa zarii keetii wanti hidhame tokko tureera kan jireenya sitti amaareesse kan jireenya sitti hadheesse kun mallattoo anke maal jedhinaan jetteeti keessaa ba'i ka warra kana keessaa ba'i warra namatti itti hadhaa'e bicha warra bishaan itti hadhaa'e bishaan kan isinitti hadhaa'e qabadhaa kottaa dafa waliin amma kana waan tokko wal kadhannu hin qabnume ta'eera ishi caaltuu nami jedhamtu caaltuu sooromaa nami jedhamtu jirti addana keessa jirti eessatti caaltuu kottu bishaan kana situ harka sassaabee dhaqee alatti dhangalaasee dhufa achumaan sirraas wanti dhangala'u jira jireenya keerra wanti dhangala'u jira waaqayyo nama akka jirantu akkanatti harka sassaabanaan jedha fuudha harkaa namoota harkaa waaqayyo karaa kee jireenya hadhaa namoota harkaa fuudhee hin gata kun harka sassaabe dafa bishaan keessan gattanii toota illee barbaadadha malee